ጊዜ ስርባ ገንዳ ፊሌ በነቴ በር ማሊፍ አካ ረቤራ ዲሳ ሚያሳ ከና ሱመት ዲሳን መስን እንጀሬ ጉያ ራዲ ፊን ገያ ዲሳኒ ሲገሌ አከራያ በመጫ የደሰኒ አዋሜ ካርጋ ወላ ዋሜ ከደጋ ወላ ጀት ሚጀቴን ቱና ደለገቱ ሜ ዲሳ ኑኒ badin amayu rama kama deme mana bane asau nabamu aci datte akarata anale ama amara daga ame tanan dokter ade tana oso metin turakate nama jiada kajala si waratan oso ma haga fete jaratan yu hade lagatu isini badin isini jole argale mira kesan galina isa anuma isinin jedhe dhiisa maaliif isaantu akkas godhee akkasinin jen haaluma amma jiran kanaan itti afufanii yoo qajeelan ammoo ofiif jecha qajeelan yoo didani yoo muruu namni isinii miti nuuyyuu nu o'aara laal anamma akka kiyyatti wallaahi namni waanaa kennan jiru garuu dhiisani wanni mataa buutuuf hin jiru kuni miidiyaadha dhageeffadhu akka tigirrisaa fayyadamtu natu sitti maa jechuun mataan buusini ol jedhi taa'e wanummaa mataa lafa si qadaadisse sun jira jechuun fataa jedhi jira wara balkaaba dhagaa sitti maa obboleetti girrisaa miidiyaa wajjin akkamitti jiraatta tokkoffaa anallee haa ta'u jechuun ila abbaa barbaade haa ta'u fataa jedhi naqaa jedhu ofirraa illa laafin riskiin harka rafmaanii jirti malee harka namaan jirtu bakka kaleessi kaase sana sababa ta'e malee ilmi namaa rabbitu keessa jira jechuudha. Meeqa kami ka Itoophiyaa irraa baasa boora baafachuu osoo walii gaddeemu carraan waan meeqa aarsaa meeqa kafalee duniyaa fixee biyyuma arabaa bargati makaddaamummaa kan argachuudhaaf ka aarsaa kafalee dhabe meeqa jira. Kanallee hin beektachuuf biyya keessa dhalattee keessa dhufte waan ta'eef dhageeffadhu sitti maa. Tokkoffaa irratti miidiyaa kan akka itti fayyadamtu namni tokko ol seenee uffata takka caalaa as galabbaxee achi galabbaxee yoo sin jedhe miira dabarsitee of hin kennin nama saniin jechuudha. Duniyaan sun sitti haftu. Riskiin bakka siisenti si galee uffata yoo guddatte uffata lama uffata sadii uffata afur caala sirraan bittu dubartiin Dubaayii hin beeknaa mala isaanii jechuudha warri mana arabaa keessa dalagullee sanirra ol dabarsitee kana as guuri sana as guuri kana barbaada sitti kolfaa muudii qabataa ofirraa gabbuus buloo gadi nama san mana kan kee jala jechuudha. Batalayyi dubartiin takka asirra teessee paantii miti tokkummaa jaa as qabi sin jetti taanaan warabbal kaaba qabii bulookii godhuuf jala bulookii godhuun beekami bulookii godhuuf jala dabarsi si galee birrii miliyoon isii sikirtu sun sitti hafu akkoo isiitu irratti deemtee muudii qabattu sirratti miti jechuudha. Namni dalagatu. Tamtan beekaa jecha kana eessatti mucatti nagartanii dhiifama gaafattanii waan akkanaa sii barreessi arafaat dhiifama naa godhi eessatti argitanii jettanii hin jiru bikkisiitti argitanii jettan dhiifama gaafattan garuu barreeffamni irra isii jala deemtanii barreessitan kun isinii galmaa'ee rabbi bira jira. Ilma namaatu dagata malee rabbiin hin dagatu. Ilma namaatu dagata malee galmee rabbi biraa hin haqabu. Kana qofa beekaa yoo rabbii fi rasuulatti haamantan taate yoo ilmaan muslimaa taatan taate muciyyoo tana koomentiilee jalatti hin barreessina. Yoo isin jibbisiisteemi hin dhufinaa mana sii bakka. Yoo laayiviin isii akka tasaa isinitti dhufe dafaa bira dabra. Kanaafuu jechuudha namoonni viidiyoo isii jala deemtanii akkana jettanii itti barreessaa jirtan. Barreeffama hin beektan ni beekti. Isin garuu laaltee isin dhiisaa jirti. Rabbitti isin dhiisaa jirti. Komentii kana hunda jechuudha barreeffama isin barreessan kun hundi siitu dagata malee galmeen rabbi biraa hin dagatamtu hin haqatamtu. Ilaa hanga gaafatti duutee fuula rabbi dhaabbattu galmeen kee achi keessa siitaa namni isin sii godhulleen hin jiru. Kanaafuu arafaat ol jeeti fataa jeeti garsiifadhu kan jaalate sirraa bitata kan jaalatiin dirqamaan bitadhu hin jettuuni itti dhiisi. Kalaas jecha amma kun hin jette kanallee qabadhu. Namni tokko ol seenee uffata lama sadiirra uffadhu siin jennaan namni san uffata bitachuu hin deemu. Siqeequu deemu ofirraa gabbuus. Ka koomentii akkuma dureenti fufeetti itti haafufu. San fuula rabbii duratti irraa kafalatta. Rabbiitu irraa sii kafala. Dilii keessirraa dhiqqaa jiran. Dhumattee nagaan naa oolaa nagaan niin bahanii. Ayyeen afoon alillahi yoo si mufachiiseera dhee dhiifama. Arafaat jawaadhu ishee mataan buusiini jawaadhu jecha namaati atoo yoo jecha namaati bakka hin qabdu wallaahi waan nagaraa na nyaatee ol seene keessa bar
tokkoon qabu keessa sii kaayyatiin. Mee rabbuma namnummaan bar osoo dhiirri akkana godhee nan gubuu baran warabbal kaaba. Kan akkana godhe akka daa'ima ilmoo teessan isin dhaltanii dubartiin bar hormaata kanatu bar garaa namaa laafa bar dubartii jechuun maalinni dura maanaa dubartii baradhaa dhiiraaf dubartiin tokko miti bar sigalee dubartiin garaa laafti. Qalbii laafti, mataa laafti. Maal isin mataa laaftanii garaa laaftanii dhala namaati miti. Gise masiin akkana isinii ergamtu kanaayyuu rabbiin hin sodaatanii rabbii maannaan jedhaa hin beektanii. Namni bar gowwaa ta'ee yoo isinii ajajamu wallaalaa isinitti fakkaatin. Gaafa namni isinii gowwaamu rabbii sodaadhaa ilma namaati miti. Tanamaa kallii walli wamaa miti. Isinillee homaa isin gochuu hin dandeet, isinillee homaa isin gochuu hin dandeet. Osoo waa gootan isinillee qaata aarii keessan baatan. Isinillee qaata waan arte baate garuu harka rabbii jira malee harka namaan jiru. Osoo akka namaati namni addunyaa kaarra hin jiraatu. Addunyaa kaarraa wal xaragee jechuudha. Mixiin asirra jiraatu. Ka walitti aare hunduu waluma ajjeessa. Ka walii aare hunduu waluma kuffisa. Garuu rabbitu nama jiraachisa. Kana beeka. Arrabni hadhatii naasatu boru si qabama. Keessattuu miskiina kana karratti cubbuun dalagina warabbal kaaba. Nama osoo gowwoomsitellee si gowwoom. Nama osoo sobdee si sobamuu danda'u. Nama ati yoo achi gargaliyatuun achi si gargalu bar wallaalumaa miti. Kanaafuu rabbii irraa si gaafata. Rabbii sodaadhu obboleetitii. Rabbii irraa si gaafata ilma namaati miti. Namni akka hoolaa gaafa si ajajamu rabbiin irra ofirra sodaadhetta kallaa. Rabbii keessa sodaadha. Arafaat jabaadhu abbaa feete mataa gadi hin qabatini dubartii akka keetitti bakkeen qabaatin si jammaal jechuudha. Dubartiin takka ol seentee harakaata sirratti goote koomentii jaraa osoo laalte ofirraa gabbuusa osoo araada taate garuu garaa laafummaa miskeenummaa keet malee sini galee laal mataa hin buusin abbaan akka hin jiraachisu. Tawakkali rabbii keetitti jechuudha. Rabbitu sigee malee ilma namaati miti ikki jibani. Rabbii ilmi namaa eenyuun eessa bakka geessee beeka ilmi namaa. Namni eenyuun bakka takka geessee bakka takka fuudhee bakka takka geessee beeka. Rabbitu asiin si gahe rabbii santu si hojii jira. Rabbii keetitti tawakkaladhu. Si galee dubartiin takka harakaata sirra goonan bulookiin of jalaa baasi. Mana kan kee jalaa bulooki. Wajjin haasa'iin harargees ta'ee arsiis ta'ee ol galee nama gastii keetirra wal arrabsullee hin keessummeessin harargeelee nomaa siin godhu arsiilee nomaa siin godhu amma boodaati nama of ta'ee jiraatu nama dalagatu namni dalagatu ganda kamiinuu walitti bu'uun isa hin barbaadin jaalalaaf kabajaan nama wajjin jiraatu waa'ee arsiis hin dubbatiin waa'ee harargees hin dubbatiin ati harargeesi miti harargee keessa dhalatte malee si galee dubartiin ganda hin qabdu. Mee waan sababa tanaa dhabanii muuziqaa harargee kanaa banattee hin caffarin dhiifa malee naa godha akka nama jaalatu takkatti si hima maaliif ati nama dalagatu biizinasa namni dalagatu uummata sabaa wajjin walii galuun dirqama miidiyaadhaan walii galuun dirqama si galee waan nuti iyyanii dhaban fataa jedhe jiraadhu. Muuziqaa feeteerra kaayyattee cabbaruun dandeessu maaliif? Muuziqaa laa ilaa amma muuziqaa akkasuma osoo hin taane muuziqaa harargeedhaa irra kaatteen hin caffarre isaaniif mirga isaanii ta'eedii. Mirga isaanii dhageeffadhu sittiina waan siin ilaal muuziqaa wayii dheenga dabanattee harargeen akkas keetu wayii ta'u caffartu muuziqaa harargeedhaa banattee maaliif intalti tun bar laala waan feetellee taatu. Isin gootanii warri gabayaa bantan kun ol seentanii daa'ima dhiisaa dalagattu. Wamata akkasii godhuu hin dandeessan. Dalagaa fi muuziqaa maaltu walitti fideree habiibti tiyya dalagaanis dalagaadha. Abbaan feetu arusirratti feetu harargeerratti feetu guraageerratti feetu jummarratti kaffeetirratti caffaruu mirga qabdi. Eenyu isii dhorga? Namni isii dhorgan jenne viidiyoo wayii waraabamee jira hin beetti haati jechuudha. Viidiyoo san